Jalqabaatiif qubee Afaan Oromoo kan kalaqe Hayilee Fidaati. Hayilee Fidaa Taaddasaa Birruu maal ta'e, akkamittiin barumsa jedhaa, barumsa qubeetiin hin jiru jedhee qeequu hin danda'u. Taaddaseen yeroo isaatti waan beeku amma humna isaa kaasee jira. Bakka inni riseetti immoo Hayilee Fidaatti guutee waan haaraa kalaqee jira. Hayilee Fidaa qubee haa kalaqu malee barsiisuu, babal'isuu hin dandeenye. Isa booddee dhaloonni kee immoo mukaan ijoolleen Hordoftoota kiyya egaa kabajamoo fi jaallatamoo, isinitti hin dheeressu, asumaanii Daaktar Shee Mahamad Rashaad Abdullee kabajamaa fi jaalatamaa Oromoon jaalattu. Viidiyoo isaa achumaan gara kallattiin achi isin dabarsa. Kanuma kanallee dhageeffadha achuma. Walumaan dhageeffannee yaada kiyya gabaabsee kennadha. Wanni tana, qubee tana anaatu harka tolche. Daliila hundaa'u jira, wanni akkaan an tolche akka wal itti dhuftee narraa fuutee kitaaba achitti al tolchine barreessine asiin ol seenan, kitaaba san qabatanii ol seenanii. Ala kulli haal, namni gariin OLF tolche jedhama harfii tana. Maaliif isaantu fide, kitaabban isaan fidan sanii fi akkas jedhanii haqiiqaan beekan gaa, akka ummanni keenya warri keessaa hin beeku, alaa immoo ni beeka. Akkasitti gaa waa sadii Oromoodhaaf godhee jira, akka isinuu beektan. Qubee tana kaayuu, qubee amma ummanni keenya sifri irraa ka'ee huunoo hanga jaami'atti afaan isaaniitiin baratan kana anaatu kaaye. Ammallee raadiyoo Moqdishoodha anaatu dura seensisee, achirraa ummata keenya hedduu dammeessee. Ormi duraan biyya bulchu afaan kana raadiyoo seensisan, raadiyoo cabsa, izaa'aa raadiyoo caccabsaa maali jedhanii waan hedduu mala dhahanii. Ammallee afaan guddaadha, yoo seene afaan biraat injifata jechaadhaaf jecha akkas jedhanii. Anichi dubbii jalqabee afaan keenya raadiyoon cabsine ni tolchaa, walumaa ni bareeda. Akkasitti raadiyoo Harar jaaran qotaa tiyyaa beekte, akkana sheekotiidhaan mee akka Sheekh Rashaad ol dubbatee ummata keenya karaa ifi karaa gartee bilisummaadhaa meeyfatu kana isinis nurraa gad deebisaa jedhanii. Akkas jechuun waliin dhageeffannee jirra. Wanni jechuu barbaadu, duraan dursee Oromoon yeroo hedduu seenan hiyyeessan qabu, seenan hiyyeessan qabu jenna jechuudha. Seenan hiyyeessa qaba. Akka inni seenan hiyyeessa itti qabu yoo waliin kan laallu ta'e, bara bilxiginnaa kana keessatti bilxiginnaan seenaa hayyuu, seenaa Oromoo, duudhaa Oromoo balleessuuf hedduu irratti hojjechaa jirti. Hayilee Fidaa hayyuu Oromooti. Wal nu shakkisiisu, wal nu falmisiisu. Innilleen qubee Afaan Oromoo irratti waan hojjete qaba. Garuu Abiyyi Ahmad maaliif osoo beekuu seenaa Dr. Sheek Mahamad Rashaad Abdulle, Rabbi Jannatul Firdoosin haa qananiisu, bara dukkanaa sanitti qubee Afaan Oromoo Laatiin irraa bocee, bara Afaan Oromoo reediyoo cabsan jedhan Soomaaliyaa keessatti wareegama fudhatee, Afaan Oromoo kun akka reediyoo hin cabsine, for the first time, yeroo jalqabaatiif Oromoo hunda keessaa Afaan Oromoo akka reediyoo hin cabsine mirkaneessa jedhee Soomaaliyaatti reediyoo hundeessee firaa fi diinatti illee argisiise jechuudha, akka Afaan Oromoo reediyoo cabsine jechuudha. Afaan kamiinuu akka wal qixa waa hunda godhuu danda'an jechuudha. Godhuu danda'aniin Afaan Oromoo itti agarsiise. Taakka jedhu. Kitaaba Afaan Oromoo keessatti Afaan Oromoo, qubee Afaan Oromoo bocuu keessatti, erga qubee Afaan Oromoo bocee. Wal qixxeesse booda tafsiiraaf hadiisa, Qur'aana gartee karaa afaan Oromootti deebisuu, tafsiira jechuun tafsiira Qur'aana afaan Oromootti deebisuu waggaa dheeraa dura hojjetee jechuudha. Kitaaba afaan Oromoo Soomaaliyaa deemee Soomaaliyaatti kitaaba afaan Oromoo furtuu jedhu ka qubee afaan Oromoo Soomaaliyaatti mootummaa Soomaaliyaa hayyama gaafatee achitti akka raabsamuuf taasisee jechuudha. Bakrii Saappallooleen akkuma Hayilee Fidaa irraa qooda qabaa jechuudha. Afaan Oromoo gara afaan Arabaatiin faa barreessuu ture, kana warra seenatiif dhiifna. Garuu officially kan beekamu ka afaan Oromoo kan wareegamatti fudhatee cuunfee, gulaalee, bocee akka barruu afaan Oromootiif hogbarruuf ta'utti, uummanni Oromoo ittiin tajaajiluu danda'utti tolchee, bareechee faayee lafa nuu kaa'e, afaan Oromoo irra kan ittiin boonnu kana Dooktor Sheek Mahamad Rashaad Abdullee jechuu, Rabbi Jannatul Firdoosiin haa qananiisu. Karaa amantaatiin, karaa aadaa fi duudhaatiin qabsoo Oromoo keessatti waan guddaa dabarsan jechuu Sheek Mahamad Rashaad Abdullee. Sheek Mahamad Rashaad Abdullee waan guddaa dabarsan jechuu. Yeroo adda addaatti walaloo sabboonummaa, walaloo aadaa, walaloo duudhaa kana kan isaan hojjetan jechuu. Waa'ee amantaan cinatti wal bira qabee umrii isaanii guutuu waggaa gara 70, 80 jalatti dhiyaatu, Rabbi Jannatul Firdoosiin qananiisuu kan jiraatan, waan ummata Oromoo fi Oromiyaa jedhu kanarratti dabarsanii biyya galanii akiraman jechuudha, Rabbi Jannatul Firdoosiin qananiisu. Kanaaf Abiyyi Ahmad maaliif seenaa Dr. Sheek Mahamad Rashaad Abdullee owwaaluuf dirqame? Ifaan ifatti akka waan Hayilee Fidaa qofti wareegama irra fudhatee afaan Oromoo kan nu bocetti maaliif lafa kaa'e? Sheek Bakrii Saappalloolleen qooda irraa qaba afaan Oromoo kana. Hayyoonni Oromoo hedduun qooda keessaa qaban hundinuu hayyoota Oromooti. Nuti tokko ol qabnee gadi hin qabnu, garuu dhugaa agartee namaa hin owwaallu. Seenaa seenaadhaan hin owwaallu. Namni hundinuu gahee fi qaba. Gahee leencaa kan taphatan Sheek Mahamad Rashaad Abdullee, jaalattee jibbitellee. Kanaaf mootummaan kun waan seenaa Oromoo balleessuu, sabboonummaa Oromoo balleessuu, Oromiyaa balleessuu, aadaa fi duudhaa Oromoo balleessee akka bilxiginnaaf tolutti Itoophiyaa barbaadatan san ijaaruudhaaf ammaan tanaan jalqabee irratti dalagaa jiran, generation agartee maalummaa Oromoo keessaa dhiqanii, aadaa fi duudhaa Oromoo irraa dhiqanii, seenaa Oromoo irraa dhiqaniiti akkuma jedhan goobana seenaa goobanaatiif seenaa OPDO, seenaa Itoophiyaa barbaadanii san mataa keessatti habaqaalanii generation dhufu kana oomishuu barbaadan jechuudha. Kanaaf dura dhaabbachuu qabna. No, seenaa namaa hatuu, owwaaluu haa dhaabbatu jenna. Oromoon warri mootummaa faarsitanis, faarsitee bultoonni silaan dubbattanii, asirratti wallaalla jechuudha. Asirratti wallaalla. Kanuma.